hojjedha. Hin hojjettaa? Hin hojjedha. Eeshi marqa waan hojjettaa? Hin hojjedha waan hunda. Hin hojjettaa mi? Buna illee hin dhaabde? Hin dhaabde. Buna hin dhaabetti? Ee. Maashina hin daayite beektaa buna? Maashina sila kabaaburaa. Kabaaburaa mooyi. Maashina buna daakutti buna daayite beektu? Jechuun Kun la la la. Jechuun warri keenya laala maashina jechuun buna buna daakkaa kana beektaa wanti beekan malee isheen. Hojiin beektu naan jette Eh. maashinaan buna daayite hin beektu kun. Kabaaburaa moo'etti. Baabura fiddee daayite deemu itti bunallee waan dhaabe jedhee laalika. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Akkam jirtan kabajamtoota daawwattoota keenya. Nuti nagaa jirra galata rabbii har'a deebi'ee dhufee jira. Har'a mootu maal qabattee deebitee yoo jettan har'a viidiyoo ajaa'ibaa qabadhee dhufeera. Kadiir irratti piraankii hojjechuu fedha. Piraankiin kiyyallee Kadiir nama hojii na gargaaru biyya deebii naa fideera. Mucayyoon naa fidellee ani yaadii fedhuma kiyyaan anuu iyyuu hin beekaa isuma naa fide jedheen naa fide garuu Kadiiriin akkamitti tana ta hojii hin beekne tamaan hin taatu hin caqacaqala. Mee tigistii gadi maal akka jedhu hin laalle. Mucayyoon immoo walii gallee irraa akka irratti piraankii hojjedhu miseensa barbaachisaa ta'e ammayyuu kootu wal. Kana mucayyoon isii tana ani hojiillee hin beekti alhamdulillah nama hojii na gargaaru argadheera. Isiidha ani waa'ee viidiyoo baay'ee hin beektu garuu ani itti himee kan irratti piraankii hojjennu jedhee ni jira. Akkasittis salaam jedhi. Salaam alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hin sodaatti salaam alaikum isiniin jetteerti asumaan simadha. Kunoo ammaan booda akka obboleetti yaadde wajjin jiraanna. Akkas isiniin jedha kallattimaan Kadiiriin gisee inni gara manaa galee kaameraa qopheesse itti fufa piraankiin. Nu hojjetu. Kadir, maal laalaa jirta? Televizyiin laaltaa? Innaa sagalee saayilantii maal haa ta'u goota? Naa barbaada. Naa barbaade. Fidi mootii kana fannaaf Kadiira naa waan na aarse waan na aarse ture dhugaa rabbi. Waan na aarse waan na aarse maal jettee moo argina waan na aarse waan na aarse na jemmarin kanaa. Ani kasiin jedhu akkam jedhee illee akka itti hin beeku garuu. Maali Maali nu jettee asii deemtu? akka maal taate moo? Fannaaf Kadiira ani mucattii tana akka naaf hedduu hin barbaanne. Ani nama hojii sirriitti beeku. Nama mootii goobazii fidi siin jedhe malee mucattii tofiit waan tokko jettee mee naaf deemta? Aasha dhageessa. Mucayyoon tuluma waan takka hin beektu jettaati. Dhiisi bannaaf Kadiir. Ani si jammars nyaata namni naa hojjete nyaachuu na jibbisiiseera. Maal qabaate hojjettee ni waan hundaa naa goote biddeen yoo tolchite xiyoo goote kun yoo dhaabde ishii maal maal rakkoo qaba? Maal rakkoo qaba fiddee deemtee mucattii hambaa fiddee dhufte kalaas zonaa itti titta. Ati rakkoon qabu ni ni godhaati. Deelii guyyaa ganamaa galgala mana loolaani ashi. Ishii kanaafuu mucattii yookaan xiqqoodhani guddoo taate maan fidin? Ganamaa galgala mana loolu takka Mucattii jedhu. guddoo ta'u humna qabdu maan fidin? Ta guddoo humna qabdu. Maal ati hojii hojii humnaa kam kaansiraa kam hojjisiisuu edda? Ani am biddeen asirratti hojjetee hin beektu, waxiin isiin mi'aayu, marqa hin beektu. Maal inni kun? Marqa hin beektu? Waa hunda abba barsiifatadha. Ganaa isii ani isii tamaarsa araba na seeta? Sijjammar mucattii waa hunda hin beekti immoo. Araba na seeta gara Hin takka itti afaan beekti. barsiiftu. Hindi araba. Itoophiyaa keessa fide Habashaadha. Inni Habashaa isiin Habashaa waan ganaa isii barsiisu maal ture? Nyaanni biyya keenya kanuma biyya keenya naa hojjetti. Itoophiyaa yoo taate nama hojii hin beekne hojii hin barsiisne ashaa akkamitti yaadda? Nama hojii hin beekne hojii hin Umrii kana guutuu isiin maal gochuu hojii hin beekne? Akkamitti hojii hin beekne gamma? Sijjammar mucattiin hojii hin beekti namni hagana gahu akkamitti hojii hin beekne mucattiin nama ijoollee onnaa seeta si magaalaa seeta ni beekti mucattiin waa hunda beekti. Maal beekti? Maal fa'aa beekti? Natti himi. Ani hojii hin beektu na garre. Mucattiin hin beekti aboo ati hin barsiifta moo hin barsiiftu hojii? Ani Tokko hin immoo barsiisu. tokko barsiisuu Deebisiiti qabda. ta beektu naa fidi yookaan. Kanna shinna. Aisha lolli maa inni? Hin barbaadu mucattii akkana. Sijjammaran akkanatti ilaalee ture sun hin jenne. Wannaa sii fidu maali sijjammar waan akkamii akka sii fidu maaltu maali sii dura si jechuudha. Annatti illee hin bareedne bakka dhas. Bifallee bareedduu barbaadda. Bareedduu. Deemtu sii fidu soqee. Dorgomsiifnu ree baafne. Hin qaladaa'e. Lakki baasee dorgomsiisu. Maal zabana gisee biyya keenya keessatti amma akka hojiin dhabame kana keessatti ati nama ofii feete ani nama adii nama hojii hin beekne fiddee dhufta birrii bara. Namni hojii hin beekne sijjammar tokkoffaa hojii ni barsiisan takka jedha Aisha. Laala nama Ani gisee sa'aatii kan ta'anis- nama na dhagaye Aisha. As baay'ee waan taa'uun qabu sa'aatiin qabu alla. Hojii yoo qabaattan hojii Hojii kanatti hin jiran hojii yoo qabaatte maarra inni seera hojii beeku. Hojii fi miti hojii sitti jajuu osoo hin ta'in haasa'ee na dhageessa. Tokko mucoo nama hojii ofillee hin beektii jette haatillee hojii hundaa hin beektii Ani na jette. dadhabeera gisee taa'ee hojii si barsiisuu hin qabu. Taphaxillee akka katamaatti hojjettee beeku. Turan hojii baadiyyaa malee wanta kan beeku. Shororsiin gootu mi'aawu walumatti danda'ee fiddi shunkurtii sirriitti duran bilcheessitu. Ani akkamitti nyaadha ishee? Mucoon tun galma dhufte kana hunda yoo eelee yoo hojjisiif buddeena yoo hojjisiif. Kaleessa iyyuu dhuftuu yiltiin lafa jiraani. Ati hojii deemte miti ani buddeena amma tolchame kan laalmee akka inni jiru akka buddeen duraanii jira. Mee gaami gaafadhu mucattiin hundaa hin beekti laala. Yaami gaafadhu. Yaami gaafadhu asuma irratti fooziyaa. Foozu. Kootu mee. Kottaa foozi. Kottaa foozu. Uffadhu. Foozu. Mee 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 hin beektettee natti waan hin beektu. Foozu. Hojii mana keessaa hojjetu hin beektame? Buddeen hojjetu hin beekta? Maal jettee iyyuu? Wanti isin sagaleen irratti hin dhagahamu waan dura nu biraa haa ta'u. Hin beeka jaarta maal ta'e? Maal jettee mee? Hin beeka. Hin beekatti? Hin beeka buddeen hojjechuu hin beeka jaarta. Hin beeka jetti. Eeshi maal fa'aa beekti gaafa dhufe? Hojii waan hojjettaa? Hin beeka. Hin hojjetta? Hin hojjedha. Eeshi marga waan hojjetta? Hin hojjedha waan hundaa. Hin hojjettame? Buna illee hin dhaabde? Hin dhaabde. Buna hin dhaabetti? Maashinaan daayitee beekamu? Maashina sila kabaaburaamu. Kabaaburaamu. Maashina buna daakutti buna daayitee beekamu? Kun la la la. Jechuun warri keenya laala maashina jechuun buna daakkaa kana beektaa wanti beekan malee ishee. Hojiin beeknaan jettee maashinaan buna daayitee beektu kun. Kabaaburaamu jetti. Baabura fiddee daayitee deemu jetti bunallee waan dhaabe jedhee laalika. Laalika waan isin hojjettu. Laa akkasii miti laala. Amma tola duraan jettaa gara. Laa shaayii dhagaye. Jechuun akkasii miti laala. Kanaafuu amma na dhagaye. Baabura jechuun tun amma laa biddeen eega hojjette. Hojii eega hojjette. Buna illee mootu si jammar isiin. Ennaa argisee dadhabee ciisallee isiin buna daayiteen beektu karaa harkifadhee ka'ee. Buna daayitee beektaan beekan abbaa buna tumtee beekaa jedhan isaan buna daakumaa itti. Hootee buna akkamitti dhaabattan? Mooyyettoo malee kanatti maashina hin beeknu. Maashina hin beektani? Kanaafuu laal isheen baadiyyaa dhufte. Yoo maashina daayitee hin beekin ani hin barbaadu. Ka'e maashina sii fida daakus barsiisa. Yoo daakuu baratte baratte yoo hin baratin ani hin barbaadu bira naa fidda malee. Silaa akkamitti haasofta? Suuta hundaa barsiifta laal mudda maanii miti ammaa miti bara. Suuta miti ammoo daayita. Kunoo akkatti qabdee daayita. Akkamitti? Akkanatti qabanii daakan. Qabadhu laal. Haala kana sodaadhaan. Hin sodaadha. Kootu. Si nyaata. Kootu kootu ta'e. Achi laal mijattee hojii hin beektan jettu. Maashina buna bunni sagalee yoo dhageesse hin sodaattisi. Innaa si jammar suuta barsiifta malee kan akkanatti barsiisanii haasha maal baalla maal. Na dhageetta. Dhageetta. Bakkuma fuutetti deebita. Ani akkatti si jedhu deemee si barsiisuu hin danda'u. Haasha dinqiin godhin. Humna kiyya ol argitana dhukkubaa dhagana. Mana nama kana waa takka mikinaataan godhin. Na dhagee dura. Waan naa soo dhagee waan feetinaa seeni. Anna dhukkubaan argita. Kalee deengadda ofii keetiin hojii hartaa ofii keetiin. Arra silaa sarraatanyaan na dhuftan irratti godhuu barbaada. Garuu ishee maashina bunaa jalaan deessiti. Biddeen qajeeltee diriirsitu jidduu jidduu babarru babarru gooti. Anna akkamiin godha? Buddeen isii kanallee ilaala takka jedhu. Kanuma hunda jira gabbina agarsiisuu biddeen amre? Ofii barsiisii suuta barsiise mijattiin mijattiin akka kana geettu osoo Dhiyeessi ka biraa immoo koo yoo mimmee fide biddeen nama barreessitu. Shiroo shunkurtii haga wayii gagahu bakka sadiitti murte keessa keetti. Shunkurtii akkatti jabaatta keessa jiraatti. Ana akkamitti nyaata gadi ruuyin as xanna galte. Akkam ta'u? Sabri sabri. Ani sabrii hin qabu sabrii sabrii hin jedhini sin jedha. Ammaaraacii bira natti. Yoo ka ofii keetii hojjechuu qaxxalatti jette gadiru. Haa gaafa ta'e ija sadii ija afuriitti. Kanaaf iddoo itti immoo Ashimee immoo na hawwasa. mucattii galchitee ta biraa fide. Amma jettillee galchitu akka jedhe. Eeshi warabbo. Hojii yoo ka mana keessaa taate hanga gaafa yoo deette aada mijattee rakkoon qabu anillee ni gargaara sanii rakkoon qabu aada waan mana keessaa waan wal Isin jirtaanan waan hanga sanii barsiiftu barsiisi. Hin barsiisuu maali mijattiin irraa fuudhii galchatti ciki ciki maa goota haasha kun namni olii galee tun si jammar isiin immoo hojii hin beeku mijattiin hin barte daal hojii. Eega buddeena. Argitee biyya keessatti maashina buna dheessiti. Maashina bunaa isiin maashina tumuu beekti malee maashina buna buna tumaa beekan malee kan maal itti Amma beekan. jechuun mooyyee bitaadha. Bitiniiti kan masoota barsiisin jettiin hin baratti, foozii hin baratti. Foozu sitti haayumtu hin bartaati ishee. Maal jetti? Maashina jalaan deessiniiti. Maashina. Isheetti. Hayyaati. Hayyama waan gootu. Hin galchitu jettee. Mijattiin galchuu sidaati mijattii ammas mijattii si jammar firarraa dhuftee hin beekame. Annaa firarraa dhufte akkamiin godhan an dirqama irraa akka hojjetu barbaada. Ati firarraa dhufte firarraa dhufte naan jedhee mootu abbaan tigistii na fixachiifte erga. Ishii dubbatamaa na dubbata ati silaa ammaa kana. Ashaayyee tasgabbii sabrii si haa kennu mee sila maal taatee har'a? Sabrii maaliin naa kennaa an nama Obsan qabdu ati obsan qabdu mijattii kanaan harka sanii waa babbarsiiftee waa babbarsiiftee waan sidhamu si jammar mijattiin ba'aa baay'ee hin qabdu laal. Buna yoo taate maashina mabraatii waan kana maalirraan beeka waan ta'eef malee. Ani qarii biyya namaa deemu mabraatii waa'ee mabraatii beeka akkuma isiin baadiyyaa dhufte kana baadiyyaa dhufe garuu nu hojjedhe waan hunda dhayna. Innaa guyyama takka waa hunda hojjettee reeti gaafa. Arna agarsiiftee boru irratti namitti Inni hojjetti mijattii nama buna itti agarsiifna bunallee deebitee naa kaan naa gooti. Sidii baaban na kaamu osoo wanaa jedhe. Inni amma mucaan xiqqaan sigarii kun buna kana daagaa Hin beeka kaamijaa mabraatii hin beeka akkamitti akka ta'e jalqaba irraa inni illee sodaataatuma ture eegas ima bartee ijoolleen hin baran suuta wanni hin baran hin jiru laa. Buddeenni hin barama marqee waa hundi hin beeku jetti. Aashaan mataa anatu mataa na rukkubuu qabaa Yusuf jammarsi waan kana ciqiciqi ka godhe obsiteetiin hin calliftee achitti barsiisuu qabda malee naftu as fiduu hin qabdu barana kana. Cirraash. Innaa innaa. Ani si amma gisee kan dadhabbii kiyyaa nama barbaada moo isii tamaarsisuu isii isii barsiisuu isii moo dadhabbii kiyyaa sirriitti barbaada isii. Rafti illee yoo fidde bara Aishaa guyyaa takka lama yoo argisiifte hangaa waa hundaa guyyaa takka lama yoo argisiifte mijoon Hin agarsiisota mana fidde mana fidde bira. Bakka tun akkanumatti taateetu tabbaasii fidde. Inde mana mana itti dubartii walitti qabanii teessisan immoo tunillee ate biraa si fidu. Tana galchite bira naati kana murtii biyya. Si jammar firarraa iyyuu naan fidin. Biiroo deemi guuttee misarraatanya marati. Akkanatti jalli ilaali marati. Ofii kiyyaa hojii deemee maratadha jijjiirama. Takka lariin isii tursiise. Kashin Naafiti. Aishaa maal maal haasoftaa rase Ofii kiyyaa ilaalee fidadha. Ofii keetti ilaaltee fidatta? Araan argite gisee biyya alaa deemu sana akka hoolota taatetti kushiidhaatti wanni Laa nullee biyya kanatti dorgomsi. Na dhagaye. Akka hoolota wanni dachaanii biiroo dachaanii fidenne si keessaa laal tana barbaadetti akka nu fudhatte. Akkasitti fudhadha kaadhimma. Haa jechuun barate biyya keenya si jammar amma sa'aatii kana ati sa'aatii namni akkasitti furii keenya fuusha qalaa qabnu saraatanyaa qaxarreetiin maal jennu mucattiin immoo deeggarsaaf yoo taate isiin deeggarsaaf nu Ayi kan amma kana barbaachise nama deeggarsaaf nama akkanatti hojii hin beekne nama yaada hin qabne sun taane saraatanyaa nu barbaachisa. Akka araba sanatti zanaa hidhee taa'ee laal namoota kanallee barbaachee naaf hin ta'e dhumu barbaada. Cirraash. Sijjammar nama firaan Si barbaada. jammar waan akkasii hin barbaachisu biyya keenyatti laala. Laala. Maaliif hin barbaachifnee sitti fakkaata? Namni laale yoo hunda waa imaa kallattii imaanaan sabrii yoo qabaate irra gaariidha laala. Maaliif sarraatanya malee namni oduu sarraatanyaa yoo ka fidatu taate kallattii seeraaf seeratiin qofa kallattii hamilee isiillee hin tuqamne. Fakkeenya agarteerta chaalenjii biyya sanii. Argeera amma agarsiisu Akkasitti barbaada. teettee akkanatti teettee akkana dubartiin arabaa maal jettu sanitti hin ta'u maashaa Allah. Maaliif isaan bara warra irraa kubrii diimaa godhan taa'e. Argeera akkatti agarsiisu fedha siin jedha. Akka madaamii teetiseen godhuu barbaadde. Akka isheen irratti tattaansuu irratti tattaamu fedha. Nagarree gaafa ati biraa galte. Maal? Fooziyaa walii gallee ishii isiin hin beeyti. Fooziyaa. Kadiiri goone miirrame. Maal dhuguuti fudhattaa kaameraa laalee. Kottu. Fooziyaa walii gallee hojjetaa irra ishiitii waan hundaa hin beeyti. Baay'ee goobazii mucattii dhugaa rabbi baay'ee goobaziidha. Baadiyyaa dhufte garuu wallahi mi'a mi'a. Anuu umurii isii kanaan akka hojii hin beeku. Maashaallah dasnatteerti. Kadiiri walii gallee firaankii goone isii wajjin alatti gisee ala jirru laal kushiinaa gisee hojjeta hojjennee geessine ala gisee jirru seensa hojjennee seenne irratti firaankii hojjechaa jirra. Maal sitti dhagahame? Maal sitti dhagahame? Ani piraankii hojjechuun keessan natti hin dhagahamne yakkoon qabu garuu hojjechuun Aarte? aarii aariin jira garuu piraankii viidiyoo hojjechuun keessan rakkoon qabu aadii ka rakkoon qabu aariin jira aarii kiyyaa fi rakkoon qabu jedhi. Egaa seenuun keessan nafiin fooziyaa jechuun akkanumatti wal barsiifnaa yaade dura. Akkanuma Maaliif barbaachise. micaa'oon dhugaa dubbachuuf yoo ta'e Ani kaameraa zala isa shan kaameraa duraan garana shakkillee garana. Lallaalta dhabde. Lallaaleen dhabe. Jiru dirqama. Egaa hordoftoota keenya, mucayyoon tun dhugaa dubbachuuf taateen mucayyoo nama gaariidha. Mucayyoo amala gaarii qabdu, mucayyoo mootii hojiillee haala gaariin hojjettudha. Aishaan akkana jette jedhee hin eeyne. Isheelleen prank-iidhaaf akkas naan jette. Egaa Maal sitti dhagahame garuu? Wanni natti dhagahame mucayyoo atama haala madaamii maal maal ati kaaftee ani sarraatanya akkana jedhe jennee jennaan, wallaahi waan ati dhuguma rabbii Mara dhisate. jechuun maraatee osoo hin ta'in akka madaamii san taa'ee ati jettu xiqqisho natti dhagahame. Haati maal rakkoo shamarran biyya arabaatti illee osoo hin ta'in namni tokko tokko akkaataa biyya gale akkatti achitti argee gale san raawwachuu barbaada laal. Inni hin ta'u laal. Hin barbaadu. Yoomillee taanani Jammaan nama biyya arabaatti gale iyyuu wanni qaba iyyuu inni tikstii qaba. Mikinaan isallee argee galee waan ta'eef nama agarsiisuu hin barbaadu biyya arabaatti gale. Jechuun tigistii waan biraati irratti illee haadha dubartoonni biyya arabaatti galan yoo haalli isaanii wanti isaan hojjetan hundi jechuudha. Gaafa asitti dhufanii gammachuun argan, dhugaa dubbachuuf taanaan dubartii biyya arabaatti qabatan nama waa challenge hedduu arge waan ta'eef obsa guddaa qabu. Arganiiru kaa, challenge hedduu keessa dabraniiru. Laakiin akka ammatti jetta kana ani taa'eetiin akkatti madaamii akka madaamiitti sarraatinyaa ajajuu barbaada maal maal ilaalcha akkasii kan hin qabne jedhee hin yaadne iyyuu mucaa'uudhaan immoo kallattii sana waan prank hojii galtaniif akkas jette. Hordoftoota keenya, baay'ee isinitti dheeressuu hin barbaadu. Gaa assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Isaan seensa seenaniitiin hin hojjetanii narra seenanii egaa irraa milkaa'anii jiru, rakkoo hin qabuuti. Nagaa jirtu, akkam jirtu isin jechuu barbaadan, baay'ee waan haasaa dheeraa haasa'an jiru. Hidhattee? Hayyee, kabajamtoota daawwattoota keenya, har'a kadiir goonee fi jirra jedhee yaada. Hojii walii galeetu waan ta'eef isinillee bakka viidiyoo waan ta'eef kanaan natti xaqayyamtu jedhee yaadu durallee itti meeraa kaameraa dura odoo hin jammarin iyyuu akkana isiniin jedhaa, dhiifama isinillee kan xaqayyamtan ta'e, garuu akka viidiyoo ta'e osoo beektan natti xaqayyamtan jedhu akka prank ta'e. Hayyaa, akka viidiyoo biraatti walitti deebinutti nagaan nuu tura. Bye bye. Ay, keessa inni qaban. Takka baay'ee.